الحمد لله الذي أعاد مواسم الخيرات على عباده، فلا ينقضي موسم إلا ويعقبه آخر مرة أخرى. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة أرجو بها النجاة في الدنيا والأخرى. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده المصطفى ونبيه المرتضى، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أولي النهى وسلم تسليما كثيرا أبدا دائما إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله حق تقواه. عباد الله، والمسألة الخامسة من مسائل القضاء أن القضاء لا يجب إلا بشرط التمكن. مسألة jahaffaan eega mas'alaalee dabarsineeti, namni yoo dandahe qadaa waliin nyaata osoo nyaachisee bareeda. Mas'alaa dabrite san keessatti irraa qulqullaayuuf, khilaafa jalallee bayuuf, kun kana jedhe, sun kana jedhe rakkatuu dhiisanii, namni jiine Ramadaanaa waggaa dabree isarra jiinu itti gaafatama jalaa bahuuf osoo qunnaa kooboo takka kan ganaa takka yookaan miskiina tokko waliin nyaachisee bareeda. Mas'alaan shanaffaan mas'alaa qadaa'a Ramadaanaatirraa: لا يجب القضاء إلا بشرط التمكن. Qadaan ji'a Ramadaanaa waajiba namarratti hin ta'u yoo mijjeeffatte malee. Namni Islaamaa dhiirri dubartiin qadaan isan qabatu yoo yeroo argate malee. Rabbitu Qur'aana isaatiin: فمن كان منكم مريضا أو على سفر. Namni dhukkubsate yookaa karaa deemee nyaate guyyaa biraa lakkaa'ee qadaa kafalaa jedha. Yoo guyyaa biraan argatinoo, yoo isaan mijjatinoo, imala deemee imala sanirraa yoo waggaa guutuun galin hoo, dhokataaf osoo hin ta'in hujii deemee, dalagaa deemee yoo isaa mijjatuu dhabee achumaan ture hoo, yoo dhukkubsatee dhukkubni sun waggaa guutuu isarraa fayyuu dhabe hoo, namni kun tamakkunan arganne, mijjeeffanne jedhama. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فأفطر فواجبه عدة من أيام أخر، وهذا شرط في القضاء. Guyyaa biraa argatuu qaba namni kuni soomuuf. Guyyaan biraa ka inni lakkoofsa guyyaa nyaatee san argatuu qaba. Namni dhukkubsatee akkuma dhukkubsateen osoo hin fayyin achiin du'e guyyaan arganne. Namni imala bahee osoo imaluma san keessa jiru, osoo guyyaan argati waggaa 10 illee haa tayu, achumaan du'e guyyaan arganne. Namni kun achumaan malee isarran jiru, isarran jiru. Garuu namni dhukkubsatee ji'a Ramadaanaatirraa bultii 10 nyaate, eegasii ji'a Shacbaanaa keessa haa ta'u ji'uma ta'e keessa fayyeeti guyyaa 5, bultii 10 ka inni soomni isarra jiru, ka soomuu dandayu, ka fayyaa qabu, ol deemee osoo gad deemu akkuma nama kaanititti fayyee, eegasii guyyaa 5 booda waan ta'e ta'ee du'e, guyyaan shanan sun isarra jira. Guyyaa 5 fayyaa argate, guyyaa shantu isaa mijjate, 5 ammoo isaan mijjanne, ittiin gaafatamu. المسألة السادسة، مسألة jahaffaan مسائل قضاءات الرا: من مات وعليه قضاء صام عنه وليه. Namni du'ee jedha, sooma ji'a Ramadaanaa guutuu haa ta'u yookaa qixxee haa ta'u, qadaan osoo isarra jiru, ka silaa soomuu qabu yeroo argatee osoon soomin du'e, namni isatti aanutu sooma san isarraa soomaa. كما جاء في الحديث عن عائشة رضي الله عنها قال النبي صلى الله عليه وسلم: من مات وعليه صيام صام عنه وليه. Namni du'e jedhan haala soomni qadaa isarra jiruun yookaa soomni nadrii isarra jiruun, aanaa isaattu isarraa sooma jedhan, firri isaa ka isatti aanu. وجاء عن ابن عباس قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن عباس اللي نمني وهي رسول بر رفيتي، فقال: يا رسول الله، إن أمي ماتت وعليها صوم شهر. Haati tiyyan duute jedheen, sooma ji'a tokkoo ka isirra jiru, أفأقضيه عنها؟ Aayyarraa in kafalaa jennaan، قال: نعم، ee kafali je'aniin. فدين الله أحق أن يقضى. Gatii Rabbiittu gatii namaatirra kafalamuu qabaa je'aniin. Waajibni Rabbi nurra kaaye yoo nu yerootti dalaguu dhabne. Deyni tahe nurratti hafaa jechu. Ji'ni Ramadaanaa ka Rabbi nurra kaaye deynii tahee namarratti hafaa irraa kafalaa jechu. Falwaliyyu mukhayyarun beyna ithnayn, namni firaa ka nama kanarraa hafe, abbaan, ilmi, dhiirsi, niitin, haati, ilmi, obboleessi, obboleettin, yoo barbaade ammallee namni alaa ajnabiyyaan namni wal jaalataniin ka firummaa isarraa hin qabnellee yoo kafaleen dandaha. Yoo barbaadan guyyaan isarra jiru 5 yoo ta'e, firri isaa namni 5 guyyaa tokko yoo soome isarraa kafalama je'an. Yookaa namni biraatu yoo irraa soome irraa kafalama je'an. Yookaa adada guyyaa saniitiin fidyaa yoo isarraa kafalanillee miskiina 5 guyyaan 5 yoo irra jiraate yoo nyaachisanillee hin ta'a je'an. Yookaa jiini Ramadaanaa guutuu yoo isarra jiraate giraama 600 irraa kennanillee nyaachise jedhama, jiini Ramadaanaa sun isarraa kafalame jedha ulamaa'ni Islaamaa. Al-mas'alatu saabi'a, mas'alaan torbaffaan, hal yajuuzu al-qadaa'u was-sawmu ba'da intisaafi Sha'baan, Soomuun dandayamaa? Qadaa kafaluun dandayamaa? Eega jiini Sha'baanaa jiini amma ar'a keessa jirre kun bultii 15 tare. Jaa'a fil hadiisi an Abii Hurayrata anna Nabiyya sallallahu alayhi wa sallam. Hadiisa Abaa Hureyraatitti Rasuulli akkana je'an, Idha intasafa Sha'baanu falaa tasuumuu, jiini Sha'baanaa yoo bultii 15 taree walakkaan isaa dhume, hin soominaahi je'an. Rawaahu Abuu Daawuuda wa ghayruhu min ashaabi sunan. Wa dhahaba al-imaamu Ahmadu rahmatullaahi alayhi ilaa da'fi al-hadiith. Hadiisni kun laafaadha je'an. Hadiisa kanaan munkara je'aniin. Hadiisa wahii jira, laa taqaddamuu ramadaana bisawmi yawmin walaa yawmayn. Hadiisa Bukhaarii Muslimi hadiisni kun. Ji'a Ramadaanaa dura hin soominaa jedha. Guyyaa tokko dursitanii, guyyaa lamaan dursitanii. Hadiisni kun maal kenna? Guyyaa afurii yoo dursan, guyyaa shanii yoo dursan, homaa rakkoo hin qabu jechuu kenna. Qadaa ji'a Ramadaanaa namni gaafa barbaade, wayta yaadate, wayta isaa mijjate, ji'a kanarraa soomuun hin dandahamaa jechuu kenna sunnallee yoo barbaade. Walmas'alatu thaaminatu wal akhiira. Mas'alaan saddeettaffaa isiin dhumaa, Hal yajuuzu alqadaa'u fi yawmi shakk, guyyaa shakkii soomuun dandahamaahii jedha. Yawmu shakki jedhanii ji'a kana keessa jira. Bultii 30ffaa ji'a Sha'baanaa kana. Guyyaa gaafa duumessi jiru, ka yookaa biyya awwaarri itti hammaatu, ka baatii keessa laalanii arguun dadhabame, guyyaa san yoo qadaa kafale maal taha je'a. Kunillee mas'alaa nama dhibuu miti. Hadiisa Ammaar ibnu Yaasir odeesse, man saama al-yawma alladhii yushakku fiih faqad asaa Aba al-Qaasimi sallallahu alayhi wa sallam. Guyyaan kuni dhuma ji'a Sha'baanaati moo guyyaa tokkoffaa ji'a Ramadaanaati jechuun shakkamu, namni soome Rasuula Rabbii didee jedha. Inni suni uf eeggannaa nama soome Ramadaana yoo Sha'baannillee 30 guute an guyyaa kana jaluma darbadha, yoo ji'a Ramadaanaa tokkoffallee ta'e ittuu qajeele jechuudhaf nama eeggannaaf soome, namni qadaa ji'a Ramadaanaa kafalu ka Ramadaana taree guyyaa gaafa 30ffaaa ji'a Sha'baanaallee soomuu hin dandaya. Kana keessa warri udhrii ka dhukkubni isatti jiru, ka yookaa jaarsi bututaan dadhabaan sooma hin dandeenne, jaartiin dadhabduun sooma hin dandeenne, qadaan isaanirraan eeggamu jechuu namni marrinuuyyuu hin beeka. Dhibee waggaa guutuu namarraa hin kaane, dhibee akka sukkaaraa fa'a, dhibee akkanaa kanarraa adada guyyaatirraa muddii tokko kennama, ganaa nama jiddu galeessaa diqqaallee guddaallee kan ta'intu irraa kennama. Yoo bilcheessee adada guyyaatiin nama tokko nyaachisellee hin dandaha. Yoo yookaa walitti qabee guyyaa tokkocha nama 30 nyaachisellee hin dandaya. Anasi ibnu Maalik sahaaban nabii keennaa khaadimni isaanii aakhira umrii innuuyyuu dadhabe guyyaa tokkocha nama 30 walitti qabee nyaachisee ji'a Ramadaanaa nyaata je'an. Ibaadallah. ألا صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود والنصارى ومن عاونهم يا رب العالمين. اللهم ادفع الظالمين بالظالمين، اللهم ادفع الظالمين بالظالمين، وأخرج المسلمين من بينهم سالمين غانمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك أن تمن علينا بالعلم والعمل والفقه في الدين والاتباع لنبيك وسنة المرسلين. اللهم علمنا، اللهم بلغنا رمضان. اللهم إنا نسألك أن تبلغنا رمضان وأن توفقنا فيه من الأعمال والصيام والقيام والدعاء والذكر وقراءة القرآن يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا ومشايخنا والمعلمين ولمن له حق علينا يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.